Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama, akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota Roozaliin Tuubii? Yooyyaa yooyyaa, harka fuuni, akkam jirtan hundumti keessan? Bakkuma jirtanitti qilleensi irra barari'ee nagaan koo isin hunda biraa naaf haa ga'u isiniin jecha. Bakkuma jirtanitti wallaahi nageenya rabbii kun isin bira haa ga'u. Warroonni amantaa muslimaa hordofaa jiru jechuudha. Baga Ramadaanaa isiniin gahe, guyyaa sagalaffaan isiniin gahe. Warroonni kuwwan illee insha Allah rabbiin guyyaa tsooma yookiin ayyaana keessa rabbi isin haa ga'u isiniin jecha. Nusa insha Allah rabbii warra nagaan hiiku nu haa godhu. Itti aansuudhaan ammootu, wow, hedduu takka galatoomaa hiriyoonni tiyyaa, hiriyoonni nama sadii dhuftanii na jabeessitanii viidiyoo naa hojjettanii, "Nagaan nuuf galii Roozii, nagaan karaa nagahaa rabbiin si haa galchu" naan jettanii na jabeessaa turtan. Hundi keessanuu ana olitti rabbiin isin haa jaallatu, dhugaa rabbi isiniin jedha. Galatooma hunda caalaa jechuu, galatooma galatooma galatooma, naaf jiraadha. Umrii keessan inshallah rabbiin xawiila isinii haa godhu, umrii rabbiin isin haa dheeressu. Akkanumatti ammoo namni wal jaalatee galma wal gahu rabbiin nu haa godhu. Hiriyoonni tiyyatu wanlee keessaan dhuftanii bilbilaan na cinaa dhaabataa jirtan, "Maal taate, maalirra geette?" warri naan jettan, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, mudannoo hedduu keessa ni taranii, mudannoo hedduu keessallee numa taree as gahee jira jechuudha. Galata rabbii insha Allah tatanaa boodallee, tatana duraallee, tatana dhuftullee rabbiin insha Allah nagahumaan keeyrimaan keessa na haa dabarsu isiniin jecha. Du'aayin na bira dhaabadha, du'aayin na cinaa dhaabadha. Mudannoo hedduu ati osoo ofirratti hin beekne ka si fuuldura jirutu baay'ata jechuudha. Gufuu hedduutu jira jechuudha. San ammootu nama taatee irra tarkaanfachuun dirqama keeti. Maaliif? Mudannoon biyya namaa keessatti nama mudatu hedduu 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 takka baay'ee ulfaataadha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ammoo irra caalaa namni sun yoo riskiin biyya tanaa dhumatte qofa biyya keessa, biyya namaa tana keessaa ka'ee gala. Yoo riskiin dhumatti sa'aatii takkaaf yookiin daqiiqaa takkaaf biyya kana keessa hin taa'u. Alhamdulillah, anillee akkasumaa jechuu, riskii tiyyatuun dhumannee na deebisanii. Alhamdulillah, yommuu ta irratti deebi'e, ta amma ganaa deemu hedduu tanaa rabbiin na haa laafisu, keerii irratti rabbiin na haa galchu. Isinillee bakkuma jirtanitti du'aa na cinaa dhaabadhaa, ilmaan Oromoo isiniin jedha. Itti aansuudhaan ammoo viidiyoo obboleeyyan tiyyaa, hiriyoota tiyya qaqqaalii fi gaggaariidhaan, hedduu takkanaaf galatoomaa isiniin jedha. Siifanii, Faaxumaa fi Bashuun, hedduu takkanaaf jiraadha, naaf galatoomaa, isin jaaladha, isin kabaja. Bakkuma jirtanitti rabbiin nageenya guddaan isin bira haa dhaabatu isiniin jedha. Rabbiin waan akka malee isinirraa haa qabu, mudannoo akka maleen isin dhuftu rabbi isinirraa haa qabu. Hiriyoonni tiituuwwan illee, warroonni isinitti toluu dhabe, viidiyoo naa hojjechuuf yaaltanii isinitti toluu dhabe, asumaan rakkoo takka hin qabu, naaf galatooma hundi keessanuu, isin jaaladha, isin kabajaa. Warroonni "Roozii maal taate, hin galle, torbaan tokko guutuu maaliif nurraa badde?" warri jettan, inshaa Allah guyyaa takka yookiin lama booda inshaa Allah rabbi yoo jedhe hin gala. Ka Oromiyaatti wal agarree Oromiyaarraa akka viidiyoo isinii waraabu abdiin qaba. Anis keessi kiyya baay'ee tokko sirrii hin jiru, baay'ee tokko miidhamee ture. Maaliif? Inni rifadhe jechuudha. Rifannoota waan turee fi mudannooma jedhe. Alhamdulillahi, waan rabbiin kiyya naa fide jaalachuudha jedhee, kanaa oliyyuu namatti fide waan ta'eef bira dabarsee san jechuudha. Amma xayyaara lammaffaa eeggataa jira. Inshaallah sunillee rabbiin naa haa laaffisu isiniin jedha. Du'aayin na cinaa dhaabadha, ilmaan Oromoo. Akkuma qaraaniin na jaalattanii du'aayii naa godhaa turtan jechuudha, hedduu takka naaf jiraadha, naaf galatooma. Insha Allah viidiyoon amma itti aanu viidiyoo teenna obboleettii teenna Siifanii, Faaxumaa fi Bashuun itti aananii. Hedduu takka naaf jiraadha, isin jaaladha, isin kabajaa. Bakkuma jirtanitti nageenyi rabbii isin bira haa jiraatu. Ani Kaarooziidha. Gaafa Oromiyaa gale kana caala fuula ifaadhaan isinii hojjedha jedhee yaada. Haga sanitti na cinaa jiraadha isiniin jedha. Isin jaaladha, isin kabajaa bakkuma jirtanitti. I love you. Ashamaa, harka fuudhe jara jirtu, nagaa waaqayyoo isiniif haa ta'u. An nagaa kooti. Isinis akka nagaa taatan abdiin qaba. Maatiin yookiin hordoftoonni Roozaliin Tuub jara jirtu, anaa jiraatu. Anis nagaa kooti, obboleettiin keessan. Anis nagaa kooti, isinis akka nagaa taatan rabbi biraa abdiin qaba. Egaa har'a mana Roozaliin Tuubitti kan argameef obboleettiin teenya Roozaliin Tuub kara biyya imaluutti jirti jechuudha. Kara biyya ishee, kara Oromiyaatti galuu barbaaddi. Kanaaf jechuun egaa waanuma xiqqoo irraa sii jedha, waanuma xiqqoo si gaggeessaa siin jedha. Roozaliin bareedduuti yaa, nagaan biyya kan keetti galii, nagaan maatii keetti, qahee nagaatti, qahee nagaatti, maatii nagaatti nuuf gali siin jecha. Egaa namni ijoollee gaafa asirratti wal baranii walitti dhiyaatanii akka obbolummaatti wal dandeenyee waan hedduu waliin dabarsinee as geenye. Egaa karaa biyya namaati gara biyya ofiitti galuun gadduullee hin barbaachisu. Garuu namni tokko gaafa nama biraa dhabame xiqqoo namatti dhagahama. Rabbiin nagaan si haa galchuu siin jedha. Egaa kun gammachuudha malee gadda miti. Namni karaa biyya ofiitti galu biyya namaatti miti ka deemaa jirtu. Biyya nama ittumayyuu biyya namaa biyya gadadamaa biyya maal isiniin jedhu otoo hin jaallatin dirqamaan keessa teenyu irraa karaa biyya isiitti karaa Oromiyaatti galaa jirtu waan ta'eef an baay'ee hin gaddu. Garuu xiqqoo namatti dhagahama. Nama tokko gaafa wajjin bartee, wajjin kolfitee, wajjin taphattee, wajjin dabarsitee namatti dhagahama. Egaa haa ta'uuti karaa gaarii siif hawwa. Nagaan maatii keetti naaf gali. Karaa biyya keetti nagaan nuuf galiitii galtee ammoo akka kaayyoo kan kee duubatti hin deebisne jechuudha. Yuutuubii keessa kan jalqabdes haga dhumaa akka hojjettu nullee waaqamnuun akkasi gargaaru abdiin si qabaa siin jedha. Nagaan naaf galii hedduutu akkasi jaaladha. Roozaliin jechuun anaaf baay'ee nama gaarii, baay'ee hagasi bare tokko, hagasitti dhiyaadhe tokko, nama amala qabeettii, nama tasgabbooftuu dhaan siin jedha. Obboleettii koo kanuma siin jechuu barbaada. Nagaan biyya keetti naaf galii sin jaalladha siin jedha. Asumaanii baay'ee tokko si jaalladha. Egaa maatiin Roozaliin Tuub ishee jajjabeessaanii karaa biyyaa isheen galte jettanii irraa duubatti hin deddeebi'inaa. Ittumayyuu haamilee kennaa fi jajjabeessaa isiniin jedha. Like, share godhaa fi yoo viidiyoo biyyarree galte hanga lakkiftu taate yommuu sa'aatiillee hin guuttanne ta'e immoo akka gargaartan immoo abdiin isinirraa qaba. Anillee akkasuma anas dabalatee jechuun barbaada. Hedduutu akkasiin jaalladha. Egaa walaloon beeku xiqquma sii jedha. Nagaan sitti dhaammadha jedhi kaa nagaatti. Roozaliin nama bayeessa otuman booyuu sossobee si gaggeessa. Otuman booyuu sossobee si gaggeessa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warri Rooziyyee Tuub jalatti argamtan, warri chaanaala Rooziyyee Roozaa jalatti argamtan hundi keessanuu akkam naganaa qabdanii fayyaa keessanii isinin jedha. Ana ammoo Faatumaa jedhama, garuu amma jijjiireera chaanaala kiyya. Odaan gaaddisa ka jedhu jijjiiree jira. Jabaadhaa, wal jajjabeessaa isinin jedha hundi keessanuu jechaadha. Ani yaada guddaa sin qabu. Wanti ammoo Roozaan jechuu barbaade, Rooziyyee jajjabaadhu isin jechuu barbaade. Biyya galuun kee ammoo biyya akkanatti mirgi namaa keessatti eegamaa hin jirre kana keessaa nagahaan akkanatti tikkeetti murattee nagahaan kabajaan galuun kee kun baay'ee nama gammachiisa. Baay'ee gammadee jiraan gara kiyya. Inshaallah akka biyyattis yoo galtee waan gaarii waan bareedaa qabattee nu dhiyaattu abdiin seenna. Jecha namaa ammoo bakka hin kenninii fi namni tokko tokko wantuma itti fakkaanne tokkoon yookaan haamilee nama cabsuu danda'a. Garuu kun ammoo si'ii fi uummata akkallee huurallee sitti fakkaachuu hin qabu. Ati ammoo akkaataa jireenya biyya ormaa akkaataa itti jiraanne hin beekta waan ta'eef kanumaafuu laffaatii kee yuutuubii kee ka bakka tanaan laffaatii bakka tanaan jiruu biyya ormaa jiruu akkanatti namatti qaalofte tana keessattuu akkanattuu atuu oduu mana arabaa keessatti jiruun sitti hin tolin, oduu haalli sitti hin tolin akkana itti laffaatee bakka tanaan geette, ammas akka bakka guddaa geettee ati sitti gammaddee nuti sitti gammannu abdiidhaan si eennaa. Jajjabaadhu, nuti akka dandeenye viidiyoo kee sii taphachiifna. Yeroo sagantaa keellee fakkeenyaaf yeroo taraa teetii illee inshaallah adada tarante ga'uun viidiyoo kee sii taphachiifna. Ati homaa hin yaadini, karaatu fagaate malee garaan hin fagaanne, karaatu fagaate malee yaadni keenya addaan hin fagaanne, karaatu fagaate malee karoorri keenya addaan hin fagaanne. Jajjabaadhu siin jedha lubbuutiyaa, jajjabaadhu. Waa hundaa wal bira jirra jechaadha. Qarallee yoo taate oduu qaamaa wal bira deemnee wanta tokko hin dalagin. Ashama harka fuunee kabajamtootaaf jaallatamtoota maatii Roozaliin Tuub jalatti kan argamtan hunda keessaniif nagaan baay'atu, baga nagaa fayyaa taatanii nagaa kottaan sun obboloonni musliimaa baga geessan, baga ittiin sin ga'ee waggoota har'aaf ji'oota har'aan illee waaqayyoo dabalee ittiin isin haa ga'u. Cimaa jabaadhaa keessa darbaa isiniin jechuu jaalladhaa, kun dhaamsa kooti. Guyyaa har'aa obboleetti keenya Roozaal gara biyyaa galuudhaaf waan jettuu fi daqiiqaa muraasa nagaan gali jechuudhaaf hin dhufe. Turtii bareedaa waliin dabarsineerra haga wal agarreetti, haga wal barreetti. Kanaaf egaa namni nama biraa yeroo deemuuf jedhu garaan nama hammaataa, garuu nagaan gara biyya isaatti yeroo galuuf jedhu inni guddaan. Gammachuun isa kana. Kanaaf baga ittiin si ga'e sumarraan siin jedha obboleettii keenya. Turtii waliin turru nafaana ta'aa isiniin jechuu jaalladha. Akka hiriyyaa ishee jijjiiramuu yaaddee gara biyya ormaa imaluu eegalte. Baay'ee heddummata aduun biyya ormaa jettee yaaddee xiinxaluu baattus argiteetti bu'aa bayii hedduusi argiteetti bu'aa bayii hedduusi. Akka hiriyyaa ishee jijjiiramuu yaaddee gara biyya ormaa imaluu eegalte. Baay'ee heddummata aduun biyya ormaa jettee yaaddee xiinxaluu baattus argiteetti bu'aa bayii hedduusi argiteetti bu'aa bayii hedduusi. Beelaa fi dheebuu jechoota dabalatee hojiin natti cime natti heddummate jettee abdii hin kutanne. Lafa yaada ishee gahuuf hunda ni dandeesse. Lafa yaada ishee gahuuf hunda ni dandeesse. Beelaa fi dheebuu jechoota dabalatee hojiin natti cime natti heddummate jettee abdii hin kutanne. Lafa yaada ishee gahuuf hunda ni dandeesse. Lafa yaada ishee gahuuf hunda ni dandeesse. Egaa aduun tokkoon dhufa, aduun gammachuu isaa eeguudhaaf hunduu garaan isaa kan yaadu amma na ga'e jettee kaayyoo ishee hunda kaayyoo manaa baate hunda galma geessifattee gara biyya ishee galuudhaaf imaluu eegaltee gara biyya ishee galuudhaaf imaluu eegaltee Waaqa amanattee manaa baatee ishee gargaare ishee hin qaanessine. Waaqa amanattee manaa baatee ishee gargaare ishee hin qaanessine. Dhaamsa gabaabaa kennaa obbolummaa waan hundaa barteetta akkaataa jireenyaa obsii keessa darbi waan hundasaa obsii keessa darbi waanuma hundasaa. Dhaamsa gabaabaa kennaa obbolummaa waan hundaa barteetta akkaataa jireenyaa obsii keessa darbi waan hundasaa obsii keessa darbi waan hundasaa. Waan qabattee galte karooraan fayyadami akka ollaan buletti nan bulaa hin yaadin. Waan qabatte karooraan fayyadami akka ollaan buletti nan bulaa hin yaadin. Akka ollaan buletti nan bulaa hin yaadin. Ta'i ogeettii namaa oromummaan kee yeroo sirraa mul'ata. Sirriitti qabadhu mana kee ollaan keeyyuu sirraa barata. Haala kee ollaan keeyyuu sirraa barata haala kee. Dhaamsi koo kanuma obboleettii kee ana Bashaatu irraa. Yoo carraa arganne wal agarra biyya keenya Oromiyaatti. Jabaadhuu nagaan gali imala gaarii siin jedha siin jaaladha.